Mawlaanaa simaanaa si malee eenyuun nutti aanaa si galanna yaa Mawlaanaa. Abbaan keenya wayitti si dirqanii amantaa maaf jaalattee maaf barbaadde akkaana hin jiru na jalaa jetta ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa anna iisaa abdullahi wa rasuulahu wa kalimatahu alqaaha ilaa maryama wa ruuhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naaru haqqun wal ba'athu ba'dal mawti haqqun ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa anna iisaa rasulullah wa kalimatahu alqaaha ilaa maryama wa ruuhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naaru haqqun wal ba'athu ba'da al mawti haqqun. Wanni niin amma si qabsiise kun afaan Oromoo siif galaan wanni niin amma siin jee kun Ka waa hunda uume Rabbi qofaa, ka nu uume, ka nu jiraachisu, ka nuu dhihu, ka nuu bari'u, ka ajjeesu, ka kaasu Rabbi qofaa jechuudha. Muhammad ammoo ergaa Rabbiitii jechuudha. Ni ergate ilma isaatii miti. Nutti ergate nama akka keenyaatii. Iisaanis Iyyesuus ka ja'an san Ilma Rabbiitii miti, Rabbiisii miti, sadeessaa Rabbiitiisii miti, gabricha Rabbii Rabbii ergatee gara gartee ummata Yahuudaadhatti Iisaa ergame, Nasaaraadhatti Isaa ergame, kitaabni isaa Injiilii. Inni ilma Rabbiitii miti abbaan qabu malaaykaadha Rabbiin itti ergee ruuhii Maryamatti afuufe. Maryam haadhaa abbaadha qabdi. Jannanniniis ni jira ibiddi ni jira eegaan du'ees kaafatamee kaafameetiin qoratama yooawuu gaafatama. Waan kanaan isliminnaa galani ati diliin asiin dura dalayde guutuunu sirraa gartee dhiqamte. Akka guyyaa haati nama dhaltee deebite, yoonii fi as booda badiidha deebite, ta asiin duraatiifiis si qabeeti, ta as boodaatiifiis si qabaa jechuudha. Arrarra immoo arra akka guyyaa haatee si dhaltee dilii, fedhu ta farishoo, fedhu ta qaallittii, ta fedhu maalii, ta fedhu maalii hundarraa akka guyyaa haatee si dhaltee deebite, kanaaf maqaan kee eenyu ture dura? Iliyaasi. Iliyaasi. Iliyaas moo Iliyaas? Iliyaas kanuma qabadhu bareeda kun Iliyaas harma keessa ni jirtanii moo Iliyaas? Iliyaas tokkuma achuma dhiifadhu abbaan hin jijjiiramu yoonii fi maqaa kanaa fi kan biroo naa jijjiiraa kan dassi jiru ogguunii fi ummata islaamaa kan walii yaamu dhageesse kan akka tolu yoonii fi jette akka Khaalid faa akka Umar faa. Yoonif ka akkanaa ka dhageessee das ka si godhu jiraatees ka akka Mus'ab ilma Umeyrii faa ka akka Aliyyii faa ka akka Usmaan faa anuu Usmaani. Ka akkanaa yoo das ka si godhu jiraatees sirraa ni jijjiirra yookiin Iliyaas bereeda Quraanaa dubbata. Akkam jedhe? Akka dassi jedhuun ba'a. Anuma haa ta'u mee maasha Allah maqaa abbaa keetii hin jijjiirini Iliyaas sheekaa naan hin ji'ini abbuma kan keetiini if yaamtaa isiniin fideemi akkatti uduwatan akkatti salaatan akka hunda qaraasisuu qabdan nama shaadaa qabsiisanii armaa yogguu shaadaa nama qabsiifne dirqama nama tokkotti hirkisuun keenya dirqama tahaa jechuudha rakkoos rakkoon isaa rakkoo teenya akka gartee inni nu harkaan rakkate maatii ni qabdu. Maatii ni qabdu? Hin qabnu. Nu bira gala. Akkas. Maatiin keenya nu. Misti. Ama Jaartii tokko. jirti. Ama tokko. Sheekhan baana. Ama tokko. Na bira galu jira. Isa bira dalagu jira. Siisni fuusimni abshiiru. Kunoo. Amni gartee niisni fuutaa bashi uumaa. Kanaafuu inshaallah obboleessa keenya arganne gaa'ee warra amantaan irra jabaatu rabbi isaa godha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kara hunda amantaan baddaa gammoojjii fi magaalaa baadiyyaa fi gartee magaalaa baadiyyaa gamaa gamasiin amantaan namni itti duudu amantaa biroo gad lakkisee amantaa Islaamaati. Eh? Hogguunii fi ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam arrabsanii arrabfamu faranjiin ka arrabfamu kun maali jetteetuma taarika isaa jala galti. Namuma hedduu tokko ka amanu galta. Asaa an tuhibbuu shay'an wanni isin jaallattan isinii hamtuudha wanni isinii hamtuu isinii gaariidha jee Rabbiin. Ka amantaa Islaamaa arrabsee isuma balleessu jira. Kanaafuu insha Allah.